Isaan badhaasa keenya beekaa tooftaa hundaati. Gootota dhabneef beenyaa kennaa gooftaa guddaati. Kan rakkate gargaaruuf hin bubbutanu ceekuu. Oromummaaf amantii haalaan tolchanii beeku. Faajjii Oromummaa ta'uun sabaaf aarsaa baasanii du'aa eebbisaa addunyaa harka isaaniin kaasanii. Ilma abbaa Jifaarii caalaa gibee gamaati. Jibban beekan aarii yaalaa dhibee namaati. Jecha isaanii tokkichaan beekaa qajeelchan dabaa. Arjaa koo gara laafaa abbaa rakkataaf dhabaa. Ashaboon baay'atullee tasa siniin tureessu. Wanta kafaltiif dhoqqees tasa siniin tureessu. Tinqissaaf maseena addaan beektu baalaanii. Ejjennoodha jabaattu hirraafamtan haalaanii. Waggaa kuma jiraadhaa gooticha abbaa surraa. Baga Oromoo taatan baga dhalattan nurraa. Rabbi sinaa badhaasu milkii biyya lamaanii. Umurii nuuf dheeradhaa sinin argin hamaanii. Nafuusisaa jetti mata dureensi. Fuula barbaaddee. Qarree safuun guddatte kan bantiin ishee duudaa. Yoo argitan datti maa'onnee qorratti muuda. Kan kun tunni loomii qalloo morma lookoo. Ishee gaafa waaman daftee jettu ookoo. Ulfaattuu intalaanaaf laattu kabaja. Ishee mamii malee fudhattu ajaja. Amala qabeettii simboon giiftii guutuu. Dhugaan na jaallattee kan irratti duutu. Gurraattii isaa taatu magaalaa fi diimtuu. Fira koo jaallattee diina koo ildiimtu. Hiyyummaa koo beektee ishee naaf obsitu. Gaafan dogoggores ishee na gorsitu. Shurrubbaa yoo dhabdes kan konkonni qaamu. Hunduu mararfatee ishee waliif dhaamu. Oromummaa argooftee kan haalaan beektu duudha. Yoo argitan natti maa jaarsatti geesseen fuudha.